Boo. Otan. Siyaara udaa. Siyaara udaa. Sijaaraa miti bar. Siyaara. Ija tiyya moo? Maallaqa qabdi. Maallaqa isii barra. Allah rabbana farri jamana baatil mantaram. Allah rabbana farri jamana baatil mantaram. Barleenci aannan jalti sinaa suurrifaata gurum. Barqan kee gurum. Way mudheeti laa ilaanumaa jaarsumiyaa. Manguddummaa naa miilana fuute. Mucaa kanaa taatu mataa barbaree godhe. Aboo jammuu jaanii rabbi jammuura isa haa dha'u. Miila kanaa taatu irraa gadi hin diriiru. Waay mudhi. Jammuu. Aboo wanti mataa barbaree isa kuttee yoo. Aadaa tokko olaanaa kan litu yaa aboo mudhiin tu fayyaa nan qabdu. Way. Way. Way dullumti miila na fuute. Way. Wanta na jammuu. Jammuu. Aboo jammuu si haadha akkana si godha. Wantan aboo ilmoo diqaala ish. Eenyumaa kiniina sannaa ol kan nama. Aboo dhukkubuma kiyyaa yoon firraa ciisee rooyye ilmoo dhalan. Ilmoo dhalan gaafa dulluman wantatti ta'uun hin jirtu. Yeroo dullumti miila na fuute tana inni na biraa miila fuudha yaa boo ka'umaan ta'a. Ah! Anaa bada ana. Uff, way mudhiiti. Aboo tana jammuu kiniina mudhii sannaa ol kan. Aboo amma laa sijaaraa fadhaan fadhaan nabbiixee. Aboo jaarsi nama karri saboo kun boo bineensa kun jaamaa mi'aan sababa isaatiif ala bulaa bar bineensa dheefa sijaaraan nabbiixee eessa kaayee jiru sijaaraa takka. Jaarsi rakkataan kun dhokotaan ifiifuun hin jiru kun bakka sijaaraa tokkuma keessa deemaa takkitti maxii. Obbo ati war dureenuu agartee mi? Takkuma banaa beechas keessa keessee wati. Oh, rakkataa namaa. Amma jireenyuma kanaa agartee jaarsummaa kanaaf hin dhiisee baa namaa taatu hin jaalatin jaa. Ilmoo miskiina irraa dhalachuun rakkoo gurguddoo. Kunooti jaarsa akkanaa kana faayidaa nama qabne silaa hafti boo. Hafu jaarsa akkanaa. Bo, bentar. Siara udah, siara udah. Sijaaraa miti bar. Siara, siara udah. Aboo taa'e kabaaba. Aboo kun jaarsi kanumaa akkamii Bootu sana miti sijaaraadha koy. Jinfoo isa Sijaaraadha. Jaarsa bal'aa. Boo sijaaraa dhugutti hin jiru jee. Sijaaraa dhugutti hin jiru. Aboo taa'e baaba. Ifiifuu hin jirtu ta'a kabaaba. Ayyee taa'e taa'e. Sijaaraa miti bar. Saayiba kiyyaa dhugee kutee. Ilmoo dhaleeti. Saayiba kiyyaa dhugee kutee. Aboo baaba ifiifuu du jirta taa'e yaa'u. Taa'e. Ilmoo dhaleeti. Sijaaraa miti. Ilmoo Sijaaraa ta'e fiicha laala. Ilmoo dhaleeti. Ilmoo dhaleeti. Ilmoo na tumti. Taa'e baaba akkasii miti taa'e. Taa'e. Akka humna Aboo dhabe. sittum ati abbaa kiyyaa sittum. Humna dhabe. Taa'e. Humna dhabe. Kiniina oowwa kiniinaa si kee kiniinaa si bitaa taa'e. Taa'e taa'e cise sijaaraa miti. Ni jirti tee ni Humna jirti. dhabe. Tee ni jirti cise. Isin jee baaba. Way. Way ilmaan adii irra kiyyaa tokko faana isa kutu. Way bomba keenya. Naa achi tumna dhabde oo jaarsuma akkanaa. Way ijoollee keenya naa hima. Aboo ani makeetiin ijoollee nama biraa barbaadda. Waa obboleessa kiyyaa kutuusu tokko naa himaa humna dhabe. Aboo baaba Way. ala biraa nama alagaa yaa. Way muumma keenya naa hima. Cise yaa boofi fuudhu. Way muumma keenya. Guyyaan keessaa bujjira duuf deemta cise. Way muumma Aboo cisi jee. muumma keenya. Sanuu akkanaa si dhiisa jaa. Muumma keenya. Baabaa kiyya taa'e. Muumma keenya. Onoo taa'e taa'e keessa keessa. Kiliin ammaan siif deebifa. Am sagalee haadha keessa siif deebifa keessa. Jaarsi kutee jira boo. Kutee jaarsi. Boo dureen kutuun toltaati. Sijaaruma takkittii naa kan isaan yaafu malee ati nama kutte dureen na cinqite addunyaa kana irratti. Deemi boonsi biraa. Nageetti adeeroo kan jiru wal harka baabaa kiyya baay'ee. Baabaan kiyya kutee jira nageetti haa ta'u achi gaditti saa'imni keessi haa rukutu. Wanti xiqqaalaa nama tuffatte immoo anaa hay taphee ari'ee miyo ari'ee miyo hay wanti xiqqaalaan anumaan dhalee guddisee tiin irra kan na laallattee kana na gootee mi taphee ari'ee miyo anis irra hay dhiiroo siyaaraan tiyya takka keessa kutte. Dhiironni reefu ni rukuta akka dhugumaan si jaaramu anaa karraa itti maqee jiru ilma kiyya kana. Ilma kiyya kana anumaa karraa itti maqe malee mucaan kun. Haa anumaan reefu dhuguun dhabu irraanfadhee haa siyaaraa tana. Anumaa irraanfatee dhuge malee siyaaraa tana mucaan kun wayi. Haa wanti waan itti hambifne dhiisee hawaa siyaaraa miti. Wanti lafaan na dhooytee miyoo. Anuma abbaa isaa kadhalee isa guddise lafaan na deeme. Anuma abbaa isaa kadhalee isa guddise lafaan. Wanti sun si biyya sanatti akkasitti adda harkiftee humna baaftee mi? Wanta kana harkiftee humna baaftee hoolaanis wanta kana harkisee humna baasee mucaa kana akka wanta caccabsuu baadde. Bari jinfuun dhabee bari jinfuu jinfuu keessan sila harka dhee mataa kanaan adda isa kaayaa. Tab yoo na waan san haa jemmu yoo na si caccabsuu baadde ana akka kee kana jireenya. Wanti kun waan sasii wanta waan kana adda harkisee akkasitti humna baasee na caccabsee mee wanti. Waan kana akkana godhee kana kana dhiiru. Kana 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 Wanti qaalamu wanti uumama qabdu immoo wanti uumama qabdu. Wanti mudhii na kuttee wanti mudhii na kuttee. Allah. Wai. Wai. Abba abba kee jira. Aboo nuti nu dhabee jira. Isin inni kutee jira beekte. Maali? La la abba kee. Ija tiyya moo Abba kee. kan nama biraatu nuti. Abba. Laaboo nama biraati. Jaarsi du'ee jira. Reefu. Reefu du'ee jira. Du'aan dhiisee hudheen. Abba. Abba. Adeeroo kaykaa arra waan ajaa'ibaa fennee nu wajjin haa dhufu faa. Edogi. Nu wajjin haa dhufu. Edogi. Wallaan nu wajjin haa dhufu. Edogi. Baba. Edogi. Lubbuun ni jiraata. Lero. Ndito. Baabaa baabaa. Bareedu. Baabaa wallahi waan bareedu. Bashiro. Jaalaa fakkaate akka ijoolleen nyaatu san garte. Bashiro. Waan akkanaa kan yoo dhugne Bashiro. yoo dhuge ni fayya yoo dhuge ni fayya. Bashiro ndito. Birbaddu. Baabaa kiyya waan ajaa'ibaan siif fidee dhufe ani ilma keerraan tana. Maaliif hundee na godhe? Nurraa kaase. Abbaa kee kana nurraa kaase. Yeroo maan gogosa nuti teenyee firraa sakraanaati. Birraa irraa teene furan. Raanti Adeeroon agabbuu baanurraa. Alaga baana haa. Baabaa egaa ala nurraa gabbee. Kee nurraa gabbee. Alabbaa gadi baafne Osoo gabbee. tolan beeku. Shorree si gabbaasi gaa shorree si gabbaasi. Anaa achi gabbaasi. Shorree si gabbaasi dhaabbachuu hin danda'u. Ani hin danda'u. Har'a yoo baafne du'arraa ni fayya. Ani hin danda'u. Baatan. Xiqqoo. Aboo ati bar maaliif jechiin gudda kaykaa. Baabaa kaykaa ni milkaa'na nuti firraa. Ididdari. Maan kaane yoo maan kaane. Kaayi lafa ammoo. Lafa kaayi firraa gabbaafna qabnee Kaayi mana kaan keenya haadharraa motorarraa ola guyyaa guutuu Kootu. isaa jennee jiraachuu jedhamna. Baabaa ano ani doktora fidee dhufe doktora Doktora. doktora jaalala. Doktora jaalala onnee. Hin Ol kaasi gaabo. Maaluma jaarsi. Mana kaan keessina. Jaarsi guddaa lafa jaarsi. Ni ulfaata bar baabaa. Baabaa. Sisirraa. As taa'e bakka tanaan bakka. Raanti kun qabdu. Raanti. Nuti jireenya irraa jiru jirra. Baabaa kiyya hattuu guddaadha. Shamiza kiyya irraa Shamiza kiyya hattuu jaarsa hattuu hattuu. Baabaa kiyya hattuu. Hattuu. Hattuu ati hattuu. Isin lamaanuu hattuu. Naafi anaa miti anaa fedhe yoo hattuu. Barjoo siyya ni jira hattuu. Yoon ani hattuu ta'e anaa fedhe hattuudha. Asittiin dhiise asittiin dhiise laale. Ammaa jira. Xiyyaa bartana si jirti xiyyaa ragaa jirti. Booda tana nuyi ammas nu kaa baabaan kutee jira. Kanas nu kaa egaa. Walli dhinnaa. Ewa tana booda duyda. See. Lafa kaa egaa booda duynaa xiyya qaali. Tarakishaa dura duye tarakishaa. Tarakishaa binnaa. Baabaan osoo harka irra gaggaba waan akkanaa. Ifadhaa. Dhuguu ture. Ni dhugaa. Meemuna xiyya ni maaliif ni beektaa? Gogaa Maimuna Maimuna Meemuna jaalala hin beektu jiruufillee hin taatu. Maimuna maallaqa qabdi. Maallaqa isii barbiraa dhiisnee jira. Maallaqa qabdi. Maallaqa Meemunaa hin seenu. Maallaqa Adeeruun seenu. Naga nagaa futtee jirta. warri biqqab. Amma ati waan isin jedhu dhageessa. Meemunaa miti. Ati Meemuna dhiisee hojii deemtee jireenya beekta. Warri asii akkana beekaa. Naanni lakkoofsa Maimunaa yoo deemte maallaqa qabdi. Meemunaan lakkoofsa haree bitatte hin qabdu. Waan isin jedhu dhageessisni maati. Abbaa Aboo kami abbaa jammuu barbaadan. Biyya jira ijoole. Jammuun Abbaa Jaamuu eesseera. Jammuun kutee jira har'a irraa bakka ajaa'ibatti qamaatiif kutee. Chiikii bira kutee moo chiikii bira Abbaan kutee. Jaamuu maali haasawuu jira. Abbaan Jaamuu nama guddaadha qamaatii eessa deema? Aboo abbaa jammuu dubra ajaa'iba argate ni dardaroome. Itti migaanurraa itti. Aboo ijoollee maal taatan akkam akkam isin goggoodha. Aboo fayyumaani. Fayyaadha. Fayyaa. Aboo ati maal itti karaa kutee baankii. Aboo dhugaan seemaa baankii dubra argate. Aboo ijoollee naan hin goosin ala Laa qoosaa miti. Hin jarjarin diinqa. Wanni tun qaaliidha lafa qaali. Fuudhirra. Lafa qaali. Qabdi. Maali waan sanaanii taphatini? Maali haasawni isin haasawuu jirtu kun. Haasawni nuti dhagahi. Aboo ijoollee maal taatan? Abbaan Jaamuu eessa kutiin jiru? Aboo abbaan jamu oo dura miti maal jettee hosa haasawni. Aboo isin dubbatu jira. Meemunaan deemnu nuti meemunaan nu deemtu meemunaan isin deemnu isin nu deemtu. Ajaa'iba ijoollee akkam akkam godhu ijoollee maal taatee raatan? Aboo qoy maal bitanii maa? Laa jechuun Sobaan dubbe. Aboo bitanii sagaraan tani? aboo nuti nama dhuguu miti. Maa akkanaa machaa'ee taasifatan moo maali wajjin haasawuu jira? Dhagahi. Aboo ijoollee na dhagaa mi'ees takka. Isin wajjin na dhagaa. Waan Isin kun nama garaa shibaa ol deemu jiru. Mutawaa aduus nuti nus nu. Aboo ijoollee duuba akkamitti hojii? Dhageessifi Aboo dhageeffata dhalaa dhalaa hin jiinaa isin obboleettiin qabdanii. Nuti obboleettii ni qabnaa Gara gara kamiin irratti waan akkanaa aboo dhaabbataa gadi. Aboo nuti dhalaa yemmuu fi nuti nurra dhalaa biyya arabaa beeku. Dhalaan biyya arabaa. Hin taatu bultiif hin taatu. Irraa nyaachuuf. Dhalaan biyya arabaa agartee bultiif hin taatu maallaqa irraa nyaatteetuma dhiisuu qofa. Malee hin feenu dhalaa biyya arabaa bultiidhaaf hin feenu obboleessoo. Maal jette boo? Ay obboleessooti maal obboleettii dhalaan qabdu? Naasii mana dhaggeeffadhu. Dhalaan biyya arabaa bultiif nama. Bakka Akkam akkam isin gogoon yeroo waa fayyaa nutti nuti dhugaa fakkaatan. Dhageeffadhaa. Baay'ee. Isin dhalaa jechuun yaani isin obboleettii dhalaan haadha teeti jaartii teeti dhalaa jechuun waa meeqa saniifu Garuu dhalaa asii. dhalaa biyya arabaatiif hin naamini wanni akkana jedhamu hin jirtu saniifu isin Amma waan akkanaa namni dhalaa obboleettii hojii dhalatee qabu waan akkanaa kana haasa'u moo isin akkam akkam jiru godhu yeroo waa fayyaa nuti dhuguma dubbachuu jirra. Aboo ishinaan godhina haasaa ishinaan godhina isin gorsu jira ijoollee waan Ati mutawaa leensaa dhufee nu jidduu seene. Dhalaa biyya arabaa hin feenu godhu. Aboo danda'anii sanii maali wajjin haasa'u jiratan sakraantanii machootanii waan taane haasa'u jiratan. Aboo deemu. Haala ijoollee ammaa. Ayiidhaan fudhachuu dhufee. Maallaqa isii finneen hin beekusa. Hin beeku. Aboo araati wanti godhee ijoollee sakraantii haasa'u wanti. Aboo sakraanni si nuti. Maaltu isaan ga'e? Maaltu isaan ga'e? Baga Baga sakraan. sakraan. Maallaqa guddaan bitannee hin beekanii bara. Baga sakraan. Baga.